إذ بعث الله تعالى المسيح ابن مريم صلى الله عليه وسلم. Asirratti Rabbiin Iisaa ergaaya. Iisaa buusaaya. فينزل Fayanzilu ni bu'a jedhan. عند منارة البيداء. Bakka manaara talbeeydaa jedhanitti. شرقية دمشق. Dimishqa biyya jedhanirraa karaa bahaatti. بينما ذو ردتين. Huccuu lama jidduu bu'aa jedhan. واديا كفيه. Haala harkasaa kaayaa ta'een. على أجنحة ملكين. Goblaa maleekaa lamaarraa. إذا تراسه. Ogguudha mataa isaa qaqqabu. قطرا. Ogguudha mataa isaa qaqqabu. Qaxara irraa dhimmisa jedhan. وإذا رفعه. Itti deebi akkasuma. Wayzaa xaaxaa. Aya. قطرا. Qaxara irraa dhimmisaa jedhan. وإذا رفعه. Ogguudha mataa isaa ol fuudhees. تحدر منه. Isarraa dhangala'aa jedhan. إيمان كلؤلؤ. Huurkaan akka ziqayaa. فلا يحل لكافر. Kaafira tokkoof hin mijaa'u jedhan. يجد Yajidu suufuun. ريح نفسه. Urgaa hafuura isaa kana jechuudha. إلا مات. Yoo du'e malee. ونفسه. Hafuurri isaa. ينتهي إلى حيث ينتهي طرفه. Bakka laalchi ija isaa ge'uu ge'aa jedhan. فيطلبه. Duuba isaan isa barbaadaa jedhan. حتى يدركه. Hanga isa dhaqqabutti. بباب اللد. Baaballuddi bakka jedhanitti. فيقتله. Achi ajjeesaa jedhan. ثم يأتي عيسى صلى الله عليه وسلم. Eeganaa isaan ni dhufa jedhan. قوما. Orma tokkotti. قد أسمهم الله منه. Kan Rabbiin isarraa tiise. يمسح وجوههم. Fuula isaanii ni haqa jedhan. ويحدثهم. Isaaniif hima jedhan. بدرجاتهم. Darajaa isaan Rabbi bira qaban. في الجنة. Jannata keessatti. فبينما هو كذلك. Osuma isaan akkana jiruuti. إذ أوحى الله تعالى إلى عيسى صلى الله عليه وسلم. Rabbiin isa waayii godhaa jedhan. أني قد أخرجت عبادا لي. Gabroota kiyya walitti qabii jecha. لا يدعني لأحد. Maal jette? Meet bakka sirriitti deebi. لا يأباني لأحد. Ani hir'isimi. Akkasi. An gabroota kiyya tokkoon baasee. لا يداني لأحد. Laa yadaani li'aadin nama tokkoof dandeeytiin kan tahin. بقتالهم. Isaaniin lolutti. فارد عبادي لي إلى الطور. Gabroota naaftee gara xoorii walii qabii jee waa itti godha. ويبعث الله ياجوج وماجوج. Yaajuuji baajuus baasa jedhan. وهم من كل هدب ينسلون. Isaan tulluu hundarraan ni baaniya. فيمروا. Tulluu hundarraan ni ori'anii jechuudha. Fayamurruu ni dabra jedhan. أوائلهم. Warri duraa. على بهدر Alaaboo jiran التبرية. Bahar xabariyyaa jedhanirra ni dabraa jedhan. فيشربون ما فيها. Bishaan keessa jiru ni dhugan jedhan. ويمر آخرهم. Boodaa ni dabra jedhan. فيقولون. Boodaa ni jaa. لقد كان بهذه مرة ماء. Laqad kaana dhugaan itti jedhan fi haazii baara kana keessa gaaf tokko bishaanii jira. Har'ammoo eessa jira jedhanii warrummaan duraa fixee lala. ويوصل نبي الله عيسى صلى الله عليه وسلم. Nabiyyallaa Iisaan ni cinqamaa jedhan. وأصحابه. Ormi isaatiis. حتى يكون. Hanga ta'utti jedhan. رأس الثور. Mataan sangaa tokko. لأحدهم خيرا. Tokko isaaniitiif katee khayran caalaa hanga ta'utti jedhan. من 100 دينار لهذه اليوم. Diinaara 100 har'a tokko keessaniif teerra jallala. فيرحب نبي الله عيسى صلى الله عليه وسلم. Nabiyyallaa Iisaan gama Rabbiin qajeela jedhan. وأصحابه رضي الله عنهم. Rabbiin kadhatan jechuu isaa fi ormi isaa. إلى الله تعالى. Rabbiin qajeelaniya. فيرسل الله تعالى عليهم. Rabbiin Yaajuuji Maajuuj sun irra ni erga jedhan. النغفة. Raammoo takka. في ركابهم. Morma isaanii keessatti. فيصبحون. Duuba ni bariisifatan jedhan. فيرسى. Dhumoo ta'anii. كموت نفس واحدة. Akka nama tokko. ثم يهبط النبي الله عيسى صلى الله عليه وسلم. Nabiyyallaa Iisaan gabbu'aa jan. وأصحابه رضي الله عنهم Isaalleen إلى الأرض. Gama dachiidhaan. فلا يجدون في الأرض Dachii keessatti hin arkan jan. موضع شبر. Hamma taakkuu takkaallee. إلا ملأه زهمهم. Yoo guutee jiraate malee meeytummaan jira. ونتنهم. Ajaan isaanii. فيركب نبي الله عيسى صلى الله عليه وسلم. Nabiyyallaa Iisaan ammaas Rabbi kadhata jan. وأصحابه رضي الله عنهم من الله تعالى. Rabbii kajeelaniya. فيرسل الله تعالى. Rabbiin ni erga jan. طيرا. Simbirroo takka. كأعناق البخت. Morma gaalaa tan taate. فتحملهم. Morma kana ni guurti jan. فتطرحهم. Isaan darbiti jan. حيث شاء الله. Bakka Rabbiin fedhetti. ثم يرسل الله عز وجل. Eeganaa Rabbiin ni erga jan. مطرا. Rooba tokko. لا يكن منه. Rooba sun irraa kan tiifamne jan. بيت مدر. Manni horofaatiis. ولا وبر. Adda isaatiis. فيغسل الأرض. Dachii ni dhiqa jan. حتى يتركها Hanga isii كالزلكة. akka daawwitii godhee. ثم يقال للأرض. Eeganaa dachiin ni jaama jan. أنبتي ثمرتك. Midhaan kee magarsii jaamaaniya. وردي بركتك. Barakaa tee deebisii jaamaaniya. فيومئذ. Duuba guyyaa sun. تأكل الإصابة. Jammaa wanni jaamu tokko ni nyaata jan. من الرمانة. Rummaanuma tokkorraa. ويستذلون بكافها. Ashola sii gaaddiseeyfatanii jan. ويبارك في الرسل. Aannan keessatti illee barakaa kaayamaa jan. حتى إن اللقحة من الإبل. Dhaltiin gaalaa. لتقل فاما. Jammaa waan jan geessutti. من الناس. Namarraa kan ta'e. واللقحة من البقر. Dhaltiin horiidhaa. لتكفي القبيلة من Qabiilaa الناس. waan jan geessutti. واللقحة من الغنم. Dhaltiin re'eedhaa. لتكفي البغز من الناس. Ibidda waan jan geessutti. فبينما هو كذلك. Osuma Iisaan akkasi jiruuti. إذ بعث الله تعالى. Rabbiin erga jan. ريحا. Qilleensa takka. طيبة. Urgooytuu tataate. فتأخذهم. Duuba fataakuzuhum isaan ni baati jan. تحت أعباتهم. Bobaa isaanii jala. فتقبض روح كل مؤمن. Ruhii nama Rabbi amane hunda ni fuutii jan. وكل مسلم. Ruhii kulli muslimaa ni fuutii jan. ويبقى شرار الناس. Ammoo namaa hafa jan. يتهارجون. Haala wal koraniin. فيها. Dachii keessatti. تهارج الحمر. Akka harreen wal kortutti. فعليهم تقوم الساعة. Orma kanarra qiyaamaan taatii jan. رواه مسلم. Muslimii odeeyseya. قوله. Jechi. حلة. Aya hallatan jechuudha. بين الشام والعراق. Jechuudha. أي طريقا بينهما. Isaan jidduu jechuudha jan. وقوله. Jechi. عاش. Haasaan. عاف بالعين المهملة. Aya. والساء المثلثة والعيث. Eeysiin. أشد الفساد. Akkaan balleeysuudha ya. والذرية. Aya. بالدم الزال الموجمة. Aya. وهي أعلى الأسنمة. Gararree dalluu jechuudha ya. وهو جمع ذروة بالدم الزال وكسرها. Aya. والياسيب. Yaasiib jechuun. ذكور النهل. Hormaa kanniisaa jechuudha mootii. وجدلتين. Jizlatayni ammoo. أي قطعتين. Bakka lamatti addaan muraa jechuudha. والغرض. Qarada gujan. الهدف الذي يرمى إليه بالنشاب. Tulluu xiyyatti darbataniya. أي يرمي رمية كرم. Isa darbata jechuudha. Darbatiinsa akka tullu darbataniiti itti darbataa jechuudha. نشاب إليه الهدف. Akka xiyya tullu darbataniiti itti darbataa jechuudha. والمهرودة. Maaruudaa jechuun. بالداء المهملة المعجمة. Aya. وهي ثوب المصبوح. Huccuu hallamte jechuudha. قوله. Jechi. لا يداني. Laa yadaaniidha. أي لا طاقة. Dandeettiin kan ta'in jechuudha. والنفخ. Nafaqa hogguu jan. دود. Raammoo takkaaya. وفرسا. Farsaa jechuun. جمع فريس. Jamii fariisi. وهو القتيل. Du'aa jechuudha. والزلقة. Zalqaa jechuun zalaqaa jechuun. بفتح الزاي واللام والكاف. Aya. وروي الزلفة. Aya. بدم الزاي وإسكان اللاء. Aya. وإسكان اللام وبالفاء وهي المرآة. Daawwitii jechuudha. والإصابة. Isaabaa jechuun. الجماعة. Jama'aa jechuudha. والرسل. Risliin. بكسر الراء. Aya. اللبن. Aannan jechuudha. واللقحة. Laqaa jechuun. اللبون. Dhaltii jechuudha. والفام. Fi'aam jechuun. بكسر الفاء وبعدها همزة ممدودة الجماعة. Jamaa jechuu. والفخذ. Fakiz hogguu jan. من الناس. Aya. دون القبيلة. Qabiilaa gad ibidda jechuu. والربيع بن حراش قال. Aya. انطلقت مع أبي مسعود الأنصاري. Isaa wajjin hin deeme je. إلى حذيفة بن اليمان رضي الله عنهم. Aya. فقال له أبو مسعود. Duuba isaan jee je. حدثني ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waan rasuula irraa dhageesse naa haasa'ii jeje. في الدجال. Dajjaal keessatti. قال. Duuba ni jeeni. إن الدجال. Dajjaal. يخرج. Ni baaya. وإنما هو ماء ونارا. Haala isaa wajji bishaanii fi ibiddi jiruun. فأما الذي يراه الناس ماء. Ammoo wanna namni bishaani jechuu yaadu sun. فنار تحرق. Ibidda nama gubduu jan. وأما الذي يراه الناس نارا. Wanni immoo namni ibiddaa yaadu sun. فماء بارد. Bishaan qabbanaawaadhaa jan. عذب. Mi'aawaadhaa jan. فمن أدركه منكم. Namni isin irraa dhaqqabe. فليقع في الذي يراه نارا. Isa ibidda jechuu yaadu sun keessaa seenuu. فإنه ماء عذب طيب. Bishaan bareedaa mi'aawaadhaa jan. وقال أبو مسعود. Abu Masuud ni jee. وأنا قد سمعته. Anilleen dhageetiin jiraa jeje. متفق عليه. Tafaqee hadiisni. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aya. يخرج الدجال. Dajjaalni mul'ata jan. في أمتي. Ummata koo keessatti. فيمكث 40. Guyyaa 40 ta'anii jan. لا أدري. Abu Hurayraan nan hin beeku je. 40 يوما. Guyyaa 40. أو 40 شهرا. Baatii 40. أو 40 عاما. Amata 40. فيبعث الله تعالى. Duuba Rabbiin ni erga jan. عيسى بن مريم صلى الله عليه وسلم. Isaa ilma Maryam. فيطلبه. Isa barbaada jan. فيهلكه. Isa ajjeesa jan. ثم يمكث الناس. Eegasii namni ni ta'a jan. 7 سنين. Amata 7. ليس بين الاثنين عداوة. Kan nam lama jidduu xilaatummaan hin jirre jan. ثم يرسل الله عز وجل. Eeganaa Rabbiin ergaa jan. ريحا. Qilleensa takka. باردة. Qabbanooytuu tataate. من قبل الشام. Karaa Shaam kanaa. فلا يبقى على وجه الأرض. Dachii tanarratti hin hafu jan. أحد. Nam tokkolleen. في قلبه. Qalbii isaa keessatti. مثقال ذرة من خير. Hangi mitii takkaa khayrii irraa kan jiruu jan. أو إيمان. Takkaa iimaana irraa jechuudha. إلا قبضته. Gote malee. حتى لو أن أحدكم. Hanga tokkoon keessan. دخل في كبد جبل. Hanga osoo tokkoon keessan goda gaaraa keessatti illee ta'e. لدخلته عليه. Irra seentee. حتى تقبضه. Hanga ru'ii isaa fuututti. فيبقى شرار الناس. Ammoo namaatu hafaa jan. في غفة الطير. Busaawaa shimbirroo keessatti. وأحلام السباع. Ammallee busaawaa bineensaa keessatti. لا يعرفون معروفا. Gaarii takka kan beeyne. ولا ينكرون منكرا. Takka illee kan hin kaarree jan. فيتمثل لهم الشيطان. Shayitaanni isaaniif fakkaata jan. فيقول. Suuraa namaatti isaaniin jaaya. ألا تستجيبون. Haalii tiyyan qeebaltanii jaan. فيقولون. Jaaniiniya. فما تأمرنا. Maal nuun jettaa janiin. فيأمرهم. Isaan ajajaa jan. بعبادة الأوثان. Nama gabbarutti. وهم في ذلك. Haala isaan akkuma amma dubbanne kana keessattuu. دار رزقهم. Rizqiin isaanii bal'oo taateen jala. حسن عيشهم. Maal jette? حسن عيشهم. Isaanii bareedduu taateen jechuudha. ثم ينفخ في الصور. Eeganaa garrii afuufama jan. فلا يسمعه أحد. Nam tokkolleen afuufii garrii tanan dhaga'u jan. إلا أصغى ليتا. Moggaa mormasaa takka yoo ol qabee. ورفع ليتا. Moggaa mormasaa tokko qaqqabee warafaa liitan taana ol qabe malee. وأول من يسمعه. Namni dura afuuffii tana dhaga'u. رجل يلوط. Gurbaa mara gujjiruu jan. أو داعبلي. Haroo gaalasaa. فيزعق. Duuba ni gaggaba jan. ويساق الناس حوله. Namni isa maddii ni gaggaba jan. ثم يرسل الله. Eeganaa Rabbiin erga jan. أو قال. Takkaa'u ni jee. ينزل الله مطرا. Rooba tokko buusaa jan. كأنه طل. Akka waan maniyyii ka fakkaatu addeenya keessatti. أو ظل. Takkaa'u duumessa ka fakkaatu jan. فتنبت منه أجساد الناس. Qaamni namaa rooba suniin ni mayraa jan. ثم ينفخ فيه أخرى. Afuuffii lammaffaa keessatti afuufuu godhamaya. فإذا هم في Hogguu kana namni قيام. qabrii kaanii ينظرون. waan Rabbiin isaanitti dalagu laaloodha. ثم يقال. Eeganaa ni jaamaya. يا أيها الناس. Yaalmaan namaa. هلم إلى ربكم. Har'a Rabbii keessanii koottaa jaamaya. وقفوهم. Dhaaba waqifuum jarbiin dhaabaa ja. Innahum mas'uuluuna. Gaafatamoodhaa dhaabaadhaa jedha. Summa yuqaalu. Eeganaa ni jaamaaya. Akhrijuu baasan naari. Warra ibiddaaf irraa baasaadha janiya. Fayuqaalu. Dubba ni jaamaaya. Min kam. Hankam irraa hankam baafnaa jan jechuudha. Fayuqaalu. Ni jaamaa. Min kulli alfin. Kumarraa. Min kulli alfin tisa. Min kulli alfin 999. 999 baasaadha janiya. Fazaalika. Duuba guyyaan sun. Yawma izin. Fazaalika. Fazaalika yawma. Fazaalika guyyaan sun yooma guyyaa. Yawma jar wildaanu shiiban. Guyyaa ijoolleen aarrooytu jan. Wazaalika. Guyyaan sun. Yawma yukshafu an saaqin. Guyyaa Rabbiin magolee isaa irraa banu jan. Rawaahu Muslim. Muslimii odeessee kibulla. Alliitu. Liit jechuun. Safaatu lunuqii. Waggaa maramaa jechuudha. Wamaanaahu. Maanaan isaa. Yadaw safaatu unuqihi. Kaan qaqqabeeti. Wayarfa'u safaatu al-ukhraa. Kaan ol qabee akkasi caqasaa jechuudha. Achi bullaa. Lakki qilleensa qofaati.